Miyaa haadha gonfootoy kaydadhabnee deemnaa ganama kanaan deemna makiina sun nu jala dabarti. Oqorresi uffadhu kunoo naxalaa kee furdaa sana uffadhuuti koottu adeemnu mee maqoomaa san isas natti kenniiti. Ati daabboo gonfoo koo akkamitti sinirraa bareedee habeet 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 tuutu ija diinatirraa hafa abbaa gonfoo habeet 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 katti namatti tolu duruma natti fakkaattan abbaa gonfoo har'aan fiduu natti fakkaattan kalee uffata hin argitani wayyaa isin naamitti akkatti isheen bareeddu abbaa gonfoo guyyaa har'aa ka ani geettiin cidha bichaa se'a. Edaa kan biraatti isin jira. Cidhaan dura. Har'a kan Finfinnee sanis argumaa kan deemaa jira. Ishi abbaa gonfoo isin kana qaba abbaa gonfoo. Kana kunoo wanni mucaa suuqii santu iyyuu kan mucaa kiyya eebbifama jennaan kunoo kana maree natti kenne. Ini faayidhanii abbaa gonfoo kiyya achitti gizee san kunoo waan jedhan san hoggaa jedhan billich jedha jedhan. Mucaa suuqii sun kana bittu malee naan jennaan kana bite isin kana qaba akkan jamnetti abbaa gonfoo makiina maalan beeka kaasin dhaqee arge isin uffata deemaa jira kunooti wanni dhadhicha katti anatu qabata abbaa gonfoo daabboo duddattan baadha daabboo duddattan namuma qadhaa barakkatti naamare mucaan sun kan wal jaalatanii riima gonfoo kootitti riima gonfoo kootti anatti akkatti maree naa kenne. Kan akkattan baadha lakki abbaa gonfoo wayyaa keessan godhadha katti godhee katti deeman abbaa gonfoo katti asirratti qabadhee kan deeman abbaa gonfoo lakki dhadhaa kanallee anuma qabataa godha abbaa gonfoo hin jirti na jala daabboo duddattan baadha isin kanuma naa qaba abbaa gonfoo maa rakkoon hin jiru waan ilmoo ofii maaltu dadhaba abbaa gonfoo ko adeemnu mee maqoomaa san isas natti kenniiti. Ati daabboo kana baadhu ati ani mootuu aannan kanan baadha caccabsaa isaa leemtuutti goote kanas anatu baata. Amma makiinaa bira hoo geenye makiinatu baata amma achi geenyutti haadha gonfootoy. Eka hin qorra maal goonare dadhabnee ganama kanaan deemna gammachuu ijoollee teenya gonfoon keeyyaallee nu eegaa har'a gammadaniitu jiru. Yeenka mee kan binneefsanillee kennaa binneefsanillee fidiitii sin qarqaaraas kenni. Beeka dafi makiina sun dhufte dafi kunoo dhufte qum makiinaa qum qur'aan kasi kunoo nuu dhaabderti. abbaa gonfoo wayyaa keessan godhadha katti godhee katti deeman abbaa gonfoo katti asirratti qabadhee kan deeman abbaa gonfoo lakki dhadhaa kanallee anuma qabataa godha abbaa gonfoo hin jirti na jala. Daabboo duddattan baadha isin kanuma naa qaba abbaa gonfoo maa rakkoon hin jiru waan ilmoo ofii maaltu dadhaba abbaa gonfoo ko ilmoo dhaabara yaa ilmoo abbaa gonfoo ko ilmoo tooti jedhee dhakaadhaa odoon baadhe natti ulfaatu dhakuma sirratti odoon baadhe natti ulfaatu ijoollee kootii qofa abbaa gonfoo ko abbaa gonfoo karaan baay'ee fagaataaree makiinaa sanitti hoggaa deemu kuma namni illee agarretti qaba. Namni akkana irratti kanallee asiin akkanatti kana walirra godhee tanan makiinaa keessa taa'u qol makiinaa dhaabsistanii abbaa gonfoo. Qum makiinaa qum qur'aan kasi kunoo nuu dhaabderti. Koottu kunoo see asuma taa'i kunoo anuma bira taa'i. Addaati daabboo sun akka hin cabne dara. Irratti kanallee asiin akkanatti kana
walirra godhee tana makiinaa keessa taa'u qoy makiinaa dhaabsistanii abbaa gonfoo qoy nama xarta abbaa gonfoo makiina maal fakkaatti wayaa abbaa gonfoo guduma argitanii dhuftanii baradaraa karuma nun balleessina jaarsi raddaatii wajjin sinaasa abbaa gonfoo maal inni kun guduma kun qoy kana keessa deemna biyya alaa baane abbaa gonfoo kun biyya qoy guduma argaa jira makiinaa tuuta deemi immoo ati mee ilaalatan deema kanan jedhu mootummaan biyya keenyatii fi mootummaan biyya kanaa tokko abbaa gonfoo lakki kuni mootummaan iskan biraatti biyya iskan biraatti keenya mootummaan kanaa miti keenya lakki biyyi tun kan mataa ishee of dandeessi abbaa gonfoo hin dogongortani iban biyya ormaatitti maal goona kafaan biyya ormaatu hin beennu abbaa gonfoo sila maal jettanii karmaan hin balleessitanii geenya yaa rabbii hayi ishi qoy raddaati jettuu sanitti naa himi qoy nan tolfadha abbaa gonfoo mana abbaa bariisonitti asiini maalu abbaa gonfoo dhoottillee gorreetillee wanni sanarraa qunxurreefi maalu abbaa gonfoo waan akkana jiituu tana hin jaalatanii odurraa qunxurreefi achi gorree abbaa gonfoo kun nama kiyya maal qoja jettu sanis bilbilu gonfoo kiyya maal asumaan geettii mucaa kiyyaatillee argan geettii mucaa kiyyaatillee asumaan argan abbaa gonfoo lakki edha mana gandaatitti turreedha mana gandaatuma jedhamte makiinaa jedhamte lakka abbaa gonfoo daabboon duddumarra taa'u maal akkoo hin jiru waan ijoollee kootii maalan dadhabettanitti isin tanumallee nan qabadha abbaa gonfoo silmettuma dhiisa ani boqomti kun nagarraa beena dhiisuu dide abbaa gonfoo qoy ijoolleen kiyya kana keessa galanii abbaa gonfoo ani kana keessa galtee ijoolleen kiyya haga barsiisan xumuran asuma keessa taa'ani isgo yaa dhirsa kooti kana na baasi gurban akka ani dhugumaa mootummaan keenya kuni tokko abbaa gonfoo ani meeqoo ayi dhaabbannee nama lallaalan waliin hin geenye biyyattii tana afaan magaddaa kanuu beennee kanatti achi ol baana abbaa gonfoo ani dakanuman ta'a abbaa gonfoo meeshaa kiyya qabadhee ijoollee tiyya xaaraa kanarra ol ba'a ani hin ba'u abbaa gonfoo xaaraa kana hin ba'u ijoollumatoota kanatti gannaa waama goduma kan bara kana xaaraa kana keessa galti ijoolleen kiyya wayyaa lakka abbaa gonfoo asuman ta'a ani namni hoogganatti fe'amne mindinoo keessa san hin beeku ijoollumatoona waama abbaa gonfoo ani gaara kanan ba'u abbaa gonfoo abbaa gonfoo daabbonis duddan akku ta'e asiinis meeshaa kanan baadhee jira waluma baanaaree abbaa gonfoo harkana qabaata harkuma qaba abbaa gonfoo akka tolfamu abbaa gonfoo guduma argina yaa ijoollee koo guduma nu argisiistan geessanii to alleessuu tonatti gadi baate gonfoo kiyyas ijoollee Quanto gonfoo kiyya baguma kana naa keessa yaa ilma koo hayaa tokkicha qixxeekuma naguma naa jirta yaa gonfoo baga naa jiraatte yaa ilma koo homaa rakkoon hin jiru anuu lafan godhadha meeleessuu tiyya kana akka hin jenne meessuu tokkottu meetillee sareetiyya naa guddatte maal ijoollee maaltu si dhaddeesse micayyoon tiyya dhaddaatte maal taatee si dhukkubee daalattii tiyya maal taate madhalaa mataarra sii godhuu leessuu ta'u maal addaadde bishaan asiitiin nama ta'uu danda'a bishaan biyya kana ta'uu danda'a hayi bishaan biyya kunoo maali mootummaa biraa qabdan isin biyyuu biyya biraatti guduman arga keessan kanan dhumatu hayi ani kanan jedhu kana achuma godhe
hiriyoota keessanillee yaamtaniitu wajjumaan nyaatanii waanuma tokko fiffidee dhufe waanuma loonii tana gonfoo ko inuma naa geessee geetti yaa mucaako gonfoo kiyya yaa tokkicha qixxeekuma na boonsistee baguma sitti dadhabe yaanuma ko har'a guyyaa dadhabbii keetii jaalan arguu deema baga naa jiraatte yaa gonfoo kiyya ko inni eebbisna jettanii abbaa gonfoo ishi taayaa ijoollee isin eebbisna abbee sinaa eebbisu abbeetirraa naanitan isin eebbisu amiin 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 abbaa gonfoo eebbifamaa isinillee akka eebbiftanitti ijoollee keessa gudeen dhalchaa sinaa eebbisu abbaa gonfoo eebbifama abbaa gonfoo ko dhala keessan eebbistanii namni dhala fi eebbifamaadha kottu anillee sin eebbisaa yaa gonfoo kiyya bayii milkaa'e gufuu sidhaye bakka geesse hundattuu ijji diinaa sin argatin milkii malee gufuun dura keen dhaabbatin yaa ilma koo hori dagaagi sabaa ta'e rakkataa harka qabi mirgi kee harki kee mirgaa guutuu haa ta'u waan namaa kennitu dhabin ijoollee keetii arge bara dargaggummaa keessi fiigicha malee homtuu sin qaqqabin yaa mucaako haadha manaa kee tokko loon kee kun meenjee 4 rabbisi haa kennu yaa ilma eebbi koo kana amma mee bartiisan deemnee laata kottumoo yaaleessuuti yasillee si deebbisa yaaleessuuti hori dagaagi guddan bakka yaadde gahe kanati barbaaddu olitti rabbii waan barbaaddu si haa kennu abbaa manaa gaarii si haa kennu loon kuma hori abbaan manaa kee tokko meenjeen kee lama ijoolleen keetii fi loon kee akka rabbiin jaalatetti siif haa kennu horii dagaagi ilmaan keetii bakka deemtu hundatti jaalatame fudhatama qabaadhu dibata qabaadhu yaan talatu bakka ati geesse hundattuuyyuu eebbi faana kee wajjin haa ta'u yaan talatu eebba haadha keetii kan akka amartiitti mormatti kaawwadhu garaa kee keessatti illee guduuffadhu yaan talatu kanamas siidha nama jaalattu osoo hin ta'in nama si jaalatu rabbi siif haa kennu ani waanuma siif haa gaa'ila gaarii kana haadha keetii ol siif ta'u rabbi siif haa kennu waan biraa homaan jedhu yaan talatu beenaamee bartiisan laalla guduma arginaa ammas makiinaa san korraay yaa rabbi maaluma ta'a abbaa gonfoo sin as siiqaa ijoolleen karaa sinaates anumatti siqaa abbaa gonfoo sin asumaan ta'a ijoolleen fuuldura keenya haa ta'an isin na cinuma ta'a abbaa gonfoo asin yaa abbaa gonfoo ko guduma barbarata guduma argaatuma deemna ijoolleen teenya dulluma keessa waanuma gaariin argisiisaa deemaa jiran guyyaa ijoollee xiyyaatan kunoo Finfinnee jaan argi'an Finfinnee sanuu maalitti hin beeku guyyaa dhala kootitti kuni marruu kan ta'e yaa guyyaa dhala kooti kanaan nagaye ani kanan jedhu geenye maalinni isbiin kun qoy ani waan biraa waan jedhu warri ijoollee ofii muluu fidaniitu maasuma ciisee jira ani bartiisa mucaa kiyyaa fi micayyoo tiyya bichaa jira nan beeka kuni muluun bartii kana keessa taa'ani abeet gudu ilaa kunis walitti maramaa sunis walitti maramaa wayyaa gurraacha kana kaawwatan namatti tol nama gammachiisa ilaa mucaan kee wayyaa gurraacha san uffatee dhufee too jira ilaa fakkaatu gonfoo ki gonfoo abbaa gonfoo lala mucaa kiyyaa fakkaatu maal uffatee dhufe yaasiin boosa yaa dhaabbata isaa mucaa kiyya kan itti kaan kun akkamitti bareeda yaa dhaabbata inuma si badhaasee bar gonfoo ko kennaa ko ati badhaatu maabar ati badhaatu amma gonfoo jedhu badhaasaa koo sossiin jedhee jiraatti ati badhaasa dhaban ati badhaasa dhaayilaa akkatti ni dhaabbata koottumi saroo ko ati badhaasuma ko yaa gonfoo ko baguma kanaas si ga'e yaa ilma ko baguma kanaas si ga'e yaa ilma ko kattan gammade kuni marruu hiriyootuma keessanii kotta hunduma isaaniitu nuuf fidaati mana keessa sanitti galleetu hunda isaaniitu eebbisne hunduu ijoolluma kooti hunduu dhaluma kooti bara anumatu ciniinsifatee dhani malee dhaluma kooti hundi isaaniitu
kotta kan. Daabboon sun akka hin cabne daraa sirriitti nuu kaayi. Bajoollee keenya deemaa jirra yaa mucaa kooyi. Mee sirriitti nuu kaayi. Tole kaa tole. Tole ulfaadhu ilmaa koo. Ulfaadhu. Akkas. Waraaj. Akka kun as dibuun eegganaa miila deemna. Bina akkan hunda dabarsina. Daabboo keenya. Daabboo sana gadi nuu buusi kaameyaa. Raddaadha. Eeyyee. Tole haadha gonfoo dugdatti baadhu mee dugdatti baadhu. Daabboo kana dugdatti baadhuuti. Aannannatu qaba fide. Haa deemnu kaama miilan irra olee kana kun ol deemna. Manni warra baabariisoo kun achi gadi. Mee dhiisni asii mul'atu gadi. Hoggaa gallutti gorraa. Eeyyeen maalaadha gof. Kanuma keessan deemee dhufe kaa kun ooleenga. Gaafan dhufe sana. Kanuma keessa badeen ooleme gaafa sana. An akkuma duriis ta'e Finfinneen fooqii bichaa taatee. Lafti durxaa fi faca'u rufti hin jiru. Maal kaa. Maqaa abbaa bariisotiis ta'u. Ga'ee galee. Amma omaan badu amma hin badu. Omaan jedhu amma argeera takkaan karaan takka arge. Na jalaan badu yaadha gonfootoyi. Ga'uu geenyeerra. Kunoo asii. Kas naannoofnee. Bira keenya amma ijoollee keenya bira. Kun kaanuma fooqii kana. Gonfoo faanu ijoolleen teenya kanuma akkanaa kana keessa bulti. Injigu jedhan. Maali? Inji godhakka anan jedhu. Dhagaa kana akkanatti ijaaranii jigaati immoo. Inji godhe gonfoon natti mee. Eeyyeen. Mee kabeen. Tinoo wali mee gonfoon haa dhufu. Mee gadaa ba'u. Kunoo karruma kana natti fakkaate gaafa sanan tigala sun. Isuma mana dheeratu kana keessa jiraatan kunoona. Irratti jiga sin irratti jiga jechaaniin ture anu haadha gonfootu ati immoo mee hin dubbatin. Mee dhiisime. Anuu jechaaniin ture. Isaan baraniine barree homaan taanu jedhanii. Kana keessa jiraataniitu kunooyi. Gonfooko. Naguma gonfooko. Fayyuma. Naguma jirta. Leessuuko. Baganaa jiraata. Ijoollee to baganaa jiraata. Bagana gammachiista. Ijoolleen tiyya goota. Goota ijoolleen tiyya. Koromiiwwani. Koromi. Akkanatti kun baay'ee gammanne kun baga leessuu tiyya neerumsiisin baga tamaarte leessuutu akkanatti kun anoo mana akkana see akkuma tala warra baabariisoo faasanitti gaduma deebite tenan sodaadhe akkas jedhe maleen jibbeetii miti yaa leessuu too'i kottaa mataamee sinan eebbisa kuno haadhi keessan aannan kanallee sinii fidde caccabsaallee sinii fidde daabboollee sinii fidde hiriyoota keessanis yaamati gammachuu keessan sin waliin haa qooddatanii waan hundumtuu jira waan rakkatan qarshiisoo barbaaddan sinii finneerra waa takka rakkoon hin jiru haa gonfooko ijoollee to naa guddadha fayyaa nagaa argadha bakka yaaddan gaa karoorri keessan galma sinii haa ga'u biyya keessan tokkummaadhaan amanamummaadhaan biyya keessan akka guddiftan akka hojjettan isiniin jedha ijoollee to baga geessan guyyaa eebba keessan dhamaatii waggaa 10 gonfoo kiyya erga tamaaruu jammare waggaa 15 yuunivarsiitii kana keessa waggaa 5 san dura waggaa 12 waggaa 17 dhamaatii kee baga rabbi mindaa si baase
baga mindaana baaseenas hamma dhumaatti rabbiin uma kee bareechee bakka guddaan sinaa ga'u ijoollee tosin hundumaa leessuuto gootaati kormittiiti rabbi si haa eebbisu naa guddadhaa naa jiraadhaa fayyaa ta'a jaalalaaf tokkummaa biyya keessanii yaanaa ta'u nu hundumaafu fayyaa nagaan waa Adhammoo maal isin jettee teessire guyyaan guyyaa gammachuu keenyaa miti? Hin dagatte an ka'eera amma deemuudhaaf uffata kee'achuu malee wanti naaf hin jiru. Qophaa'aa jira anillee maaliin ta'aa jira uffachaa jira. Kanaaf hin yaadin akkamii gammachuu Karabaata koo naaf fide. Karabaata kan kee uffata kan kee wajjin kalee tokkisee achi kaa'ee fudhu. Kanaaf Guyyaa eebba kan keenyaa kalasii armeen maa dhufuu dhabde meetti dawwale maa abbaan isa hin dhufne guyyaa addaa yoo jarri hin dhufne maal gochuu qabna nama bitannaa akkam utuu jira nama bitnaa laazima jarri nu bira jiraachuun dirqamaa bara wajjin suuraa kaanaa an qophaa'eera deemuudhaan malee maatii keenya kan ta'e hin dhufu namni qarshii namni taphamu maatii haadha barbaadu argatanii qarshii hin dhufuma dhufuun dirqama waan ta'eef akkasiin siin jira hin deemnaa anillee qophaa'ee jira dhugaa hin wantati qopheeffate yoo jiraate waan qopheessitu irratti karabaata fidi. Dubbachuuf baay'een gammade maal akkan jedhe gammachuu gonkoosee beeksisuu hin beeku. Dhugaa hedduun isa guyyaa kana si qofaa miti kan hawwiidhaan eeggachaa ture anillee jechuudha. Kanaafiyyuu baay'ee si gammade dhugaa gammachuun keemmoo gammachuu kiyya waan ta'eef obboleessi kan qo'inni hangafaa baratee dooktarii ta'ee kan arguun caalaa maal qabamuusa narsi dhugaa guddaan gammade naa jiraadhuun siin jira. Leensa deemna kalasii takka inni bashannanna inni yenna jarallee jetteen karaa jiru makiinaa keessa jiru natti fakkaata. Siin jira hin deemnaa hin dhufu harminaa bibiltee suutti deemne malee dhufaa jira karaa jira jedhan isaan immoo hin beeka waan ta'eef daandiirratti eegne isaan hin beekuna ati immoo dhiyoonni kan keekitti waas eega waan jiranii fi atileen isaan bira dhaqee ani immoo isaan eegitan isaa wajjin hin dhufa uffatanii waan qophaa'uu qabu wanti qophaa'utan hedduutu jira. Siin jira har'aatti gammachuu keessa nyaata yoo irraaffatte natti fakkaata hin deemne bakka rakkoon tokko hin jiru. Dhugaa harmeen immoo warra Finfinnee yoo dhufte siin kana diraamaa hojjetti. Akkasii siin jedha jireenya magaalaa kana yoo ilaalanii yoo waan siin jettu yaada harmeerraa hin nageenya ta'a harmeen maal akkamitti dhufti laata maal fiddeetu dhufti zambeela qabatteetu dhufti jedhee osoo jalqabaas godhanne wayyaa beektaa gabama sa'aatiin immoo deemee jira. Kanaafuu kaanee hin deemne siin jedha sa'aatiin itti barfata. Kanaaf immoo ati miidhagdee natti akkamii gammachuu akkasitti dhagaama dhugaa ani akka kootti garuu guddaan gammade. Guyyaadha guyyaa ana hawwiidhaan eegaa ture guyyaa ana hawwiidhaan eeggataa ture guyyaa ani gammachuun eeggataa ture wayyoo guyyaadha eebba kan kooti guyyaadha kunis kaamuu qabdi kanatti kaachuun qaba maal jettame dhugaamo anumaan hojjete gonfoo maaliif beektaa ani moo shakkee jira garuu dhugaa waa gammachee iddootti finne gal qubeelaatti kaa'a nama intala sitti nima jedhee duraan illee nan tagadde adda sapiraayizii godhaa. Dhugaa sapiraayizii addaati waa jedhee jira dhugaa guddaa namatti tola gammachuu lama qabna jechuudha. Baay'ee bareeda haa ta'u waan hundaafuu baga gammaddeen siin jira. Achitti kongireeshin siin jedha ka'a. Moo akka wanti isaa akkasii siin jedha hin deemnaa ta'i. Dhugaa baay'ee namatti tolaa gammachuun taatee immoo gammachuu kee jechuun gammachuu kooti waan ta'eef anis immoo sitti namu beeki. Ani isa tayyuu sitti nama jedheen ture amma sitti namu sis akkanumatti sapiraayizii godha. Meen isinii dhufu isiin isinii dhufti achitti beekta achitti yeroo jarri dhufanii jedhanii kalas qalabaata biteen jira achitti itti ka'a gammachuu kooti abaaboo qabattanii shaa jettu. Kanaafan baay'ee gammadaan jira baay'ee natti tolee jira gammachuun kun egaa
lama taatee akkasiin sapiraayisiin goote kan dura bu'ee sitti himee jedheef immoo waan tokko tokko akka itti na gargaartu malee silaayyoo achumattiin ije armeedhuma abbaa wajjin yeroo jedhe dhufanii yoo jedhe dhufne garuu rakkisaadha akka jedhe dhufan immoo meetti dawwaleeti anis dawwalee fi ture kaleessa illee hin gaddalle kanaafuu karabaatinaa fidi kalas ni deemnaa dhaqeechitti kan yuunivarsiitii gaara gadi kaa'ee abaaboo kanatti qabadde atatiin dhaabbatta armeen asiin dhaabatte wajjin suuraa kana suuraa sana immoo finne asitti gidaara irratti gochuu qabna jechuudha. Kanaafuu deemti keenya gaheera. Baay'ee sirraa bareedamu. Sirraa bareedee jira. Gaara baatee qofitee keechuu malee wanta hin jiru. Sakaan achitti dandee qopheeffannaa achitti kan yuunivarsiitii achitti uffatama jechuudha. Kanaafuu qophaa'ee ka'e guyyaa gammachuu kana bagasiin gamee mi'aati immoo waan qopheeffatte waan fiddus nima laalla. Kamiif ati na bira jiraachuu guyyaa kanatti baay'ee gammadee jira. Naaf jiraadhu leensu ko galatamu baay'ee si jaalladha. Ati na bira jiraachuun gammachuu. Dhugaa hedduu guyyaa kana si qofaa miti kan hawwiidhaan eeggachaa ture anillee jechuudha. Ishee kan hin deemna.